waaqa tokkoon ni amanna ameen kabajamootaa fi jaalatamootaa maatiiwwan waaqayyoo waaqayyoon kan jaalattan waaqayyoo isiniin kan jaalatu hundumti keessan akkam jirtu akkam yoo nageessanii akkamiin turtanii gooftaan keenya qorichi keenya iyyesuus kiristoos galannii fi ulfinni isaatii fi haa ta'u yeroo soomii wantoota nuti raawwachuu hin qabne barnoota keenya 17:5 keessatti immoo wangeela qulqullicha Lukaas boqonnaa 18 lakkoofsa 9 gubbaa irratti nuti warri soomnu warra hin soomne ceephaa'u yookiin immoo komachuu akka hin qabne asirratti ni dubbata jechaadha. Kana jechuun maal jechuudha? Walumaa gala wantoota yeroo soomii keenya soomnu in barbaachisne keessaatii 17:5 keessatti kan laallu wangeela qulqullicha Lukaas boqonnaa 18:9 irratti yeroo hundumaa akka qulqullootaatti mataa isaanii warra of laalan, warra of guddisan, warra namootaa olitti of ilaalan, warra iddoo guddaa ofii kennan, warra kaaniin garuu warra tuffataniitiif. Soomii keessatti kun yeroo baay'ee argama. Maal isheenis hin soomti? Maal innis hin sooma? Maal isaanis hin soomu? Akka jedhu sana wantoota sooma keessatti hin barbaachisnee fi namoota baay'ee sooma isaanii sagada isaanii kadhannaa isaanii jalaa fashaleessu yookiin immoo balleessu keessaati. Inni kun yaada guddaadha. Innis egaa yeroo hundumaa qulqulluu akka ta'an warra of abdatan warreen kaan immoo baay'ee baay'ee warra tuffataniif fakkeenya kana itti hime. Namoonni lama kadhannaadhaaf gara mana qulqullummaa galanii jedha. Maarree gaamma gaafa gara mana qulqullummaatti dhufnu waa'ee namaa haasa'u, waa'ee uffannaa namaa haasa'u, waa'ee akka namaa dubbachuu, waa'ee balleessaa namaa dubbachuu, waa'ee nama tuffachuu tasuma akka hin barbaachisnee fi beekuu baruu akka qabnu asirraati seeraatiin barnoota nu barsiisudha. Ofii isaanii qulqulluuf taasisan, warra namoota hadheessan, warra namoota xureessan, warra namoota maqaa balleessaniiti soomii keessatti wanti namoonni baay'eetti dogonguran otoo soomanii otoo sagadanii jecha isaaniitiin arraba isaaniitiin immoo sooma isaanii kan balleessan akka hin lakkaa'amneef kan godhan immoo namoonni baay'een jiru. Maarreegaa namoonni lama kadhachuudhaaf gara mana qulqullummaatti galanii jedha. Tokko fariisaawwi, inni lammaffaan qaraacii. Fariisaawwichi dhaabatee laphee isaatiin yaa Waaqayyo, akka namoota warra kaanii hundaa hattuu, dabduu, sagaagaltuu yookiin immoo akka namti itti ishee qaraacii kana yookiin immoo qaraxa murtuu kana kana hin taasisne sin galateeffadha. Torbeen yeroo lama nan sooma, wanta dhargadhe keessaatii kurnee nan baasa jedhee dubbate jedhu. Inni qaraacicho yookiin immoo inni qaraxa kutu sun immoo fagoora dhaabate laphee isaa rurrukutaa, ani yakkamaadha, ani cubbamaadha, ani balleessituudha, mana keetti seenuu kan danda'e arjummaa koo, gara mana keetti illee ol seenuu hin danda'u, badiin koo akka rifeensa mataa kootti natti baay'ateera, gochaan koo gaarii miti, raawwiin koo jibbisiisaa kana waan ta'eetii fi akka namicha isa jalqabaa otoo hin ta'in badii koo, yakka koo, gochaa koo ifa manaa godhi jechuudhaan laphee isaa durrukutaa jedha. Maarreegaa isinii nan jedha, kana caalaa namicha isa kana caalaa qulqulluu ta'ee gara mana isaatti kan deebi'e waa'ee namicha isa badiisa, yakkasa, balleessaasa,
دعون غرا إيسا بره وايسا في وايسا كوفا هاسا إيدي ما تي وان واقعيو أما نون كم تنو كننا كم تنو تطولا يروبا هاي واي نما هاسا وما واي كين هاسا ونو تطولا واي نما رو بچو ما واي كين رو بچو نو تطولا يروبا هاي أوف قد سنين نما تنسيني أوف بيكا غوري نما واللالا غوري أوف قد دا غوري نما تكو غوري أوف قلو غوري نما يكما غوري يروبا هاي نو تيو هاسا ونو نو تنغام سوما كي ست يكي كان نوفي بلسي كان نوفي غوچا غرا غرا يا راوته كان نوفي غوفتان كينيا جيريرا غلامات سو قنا سغل رت چوبا موتا غرا غابيت فيدو مالي قلقلو تبرباچو فين دوف نياكو من نجهدي چوبا مون ني غرا منسا هادو فن من واقايو بنا من واقايو قلقلو تا بناته چوبا موتا رت چوفو ميتي واقايوس چوبو مالي چوبا ما هنجبو مالف غابيو ديبي بورسا وان را اقامو مار يرو سوما كينيا واي حامي واي بدينما واي بلسانما واي غوتشانما واي حمينيناما تاسو مكاسو في تاسو ما يادو واي نما حاسو دوبچو مقانا ما كاسو مقانا ما داون واي نما حاسو في واي نما دوبچو تاسو مكن برباچن اسراتي نوبا تشتجج هذه وان واقعيو بدي باهيو توك امنو بدي نماكا نتبولتو يكا باهيو توك امنو افن كلو غوني واي نماكا ناسو ركو باهيو توك امنو واي ركو نماكا ناسو نمام مكلا جنيدو بچو هندن كلو لچ ارمياس بو اچ ارمياس وكني مو ساقوكا ارمياس سادي قدامي لبرد حرر كان جيني بدو كان دين بردر بو واقعيو إيفاما الجمع واقعيو تي مالي غوچا كين راوي كين ناتي متي يال تفانو كاكزايبر چالينت مرد تنسانو جدا كانم بني الجمع واقعيو إيفاما واقعيو راتين كان كأم مالي وندو كين يكامارا بلسنير را واقعيو تي نقدسي سنير را سومي كين جاكيست واي كين بدي كين غوچا كين يككين دوبچو قبل ما لي واينا ما حاسو برباي سميت اني برا سوما كين يكيسات نمني اكنو بيكوف نمني اكنو بروف نمني انن سوما اشينن سوم اسانن سوم اكجنا مودا بربا نكون وداسه كنتو يكنمو غلطه هما بوايم باسني تاوسا بيغني اوفيغني يرو باي واي كين يقوفا دوبچو في كدچو قمن نبران بوري سكي ندد ابي كدنا غرغارو دندي بوري تيكي ندد ابي كدنا غرغارو دندي بللي سرا دي غورسني دي مسندي اتكون فور غورسول كفاتي سا بربادور اكن كفاتي كي سكو غوتو دونغورا ساتي اتكون فور دونغورا سرا كن دي بو غوتو كنا كنا هوجيني بوري سكي نياف قرشو بوري سكي نياف فاينو بوري سكي نيا جيرين يتو هندن غارو يكو بوليسا كينيا الى الله لابنو بوليسا كينيا الى الله يو ات كولفين يو قبت تقم يو مقاسا كاسد بدي نميشا كنا وفي كينيا دي بسنة كم فران نوفي اغا فاكينيو كن فاكينيا قد داكتا سوما كينيا كيهت واي نما واي كاما برا واي نموت برا واي يكا نما برا واي غوچا نما برا وطو هنتا إن اما كين ركو كينيا في بلسا كينيا كوفا الى الله واي بدي كينيا بوو واي بدي كينيا سغدو واي بدي كينيا كدچو حقمنو اسرت نوبر باچسا هو با ايجو بوليسا كينيا كيسجرو باسوف ديمور ايجا كينيا كيس هو باجرو باسني او في كينيا درو فاييني او في كينيا درو قلقلوفني او في كينيا درو اوف سريسني او في كينيا درو كلتي توف ديبسني سنام بود كريستانو مانكي كانين نمول اتو سكناتي مالي يكا نماها ساوتين اوف تقدساني نمات النيساني اوف بيكا قراني كاما براوال لالا قراني نمون نباجين اسان قفت بيكا اسان قفت فارفتا اسان قفت للبا اسان قفت هوقنا اسان هو قفت لومن اسان قفت فارفتا نمون نباجي جرب
yeroo baay'ee kan agarru isa kanadha waan ta'eedhaa fi kanarraa of deebisne yeroo baay'ee waa'ee nama haasa'u irra waa'ee keenya haasofne amantaan cimnee dhaabanne badii keenyaaf bo'uun barbaachisaadha. Wangeelii qulqullicha Luqaas boqonnaa 18 lakkoofsa 9 kaasee jiru kun hunda keenyaaf barumsa guddaa hunda keenyaaf beekumsa guddaa kan ta'u ta'uusaa beekne akka hubannuu fi akka itti deemnu hundi keenya beekuun barachuun nu barbaachisa. Barnoota keenya kutaa 75ffaa keessatti bifa kanaan ilaalleerra. Kutaa 76ffaatiin immoo barnoota biraatiin amma wal agarrutti isinis barnoota kana waliif sheer godha. Waliif dabarsaa barnoota kanarratti yaada qabdan gaaffii qabdan dhiyeessuu dandeessuu waaqayyo hunda keenya duukaa haa ta'u. Waaqayyo hunduma keenya nu haa eebbisu. Waaqayyo hunduma keenya nu haa hiiku. Karaa fayyinaa, karaa jireenyaa, karaa dhugaa, karaa jireenya barbaadatti argannu waaqayyoon nu haa barsiisu, nu haa turu. Waaqayyo hunda keenya duukaa haa ta'u.